Isin Arsii fuudhuu qabda, ati Harargee fuudhuu qabda, sittu naa murteessaa kan. Ijoollee xirqimirqii jaanjaawaaf dhama'aaf jecha anaafati akkamii wal lollaati munni guddaan. Numaati Naa wal. Waliin lolle dhagee wallahi anaanuu anuu namni keessaa natti barreessee jira. Lubbiyyeen hin ta'u Harargeedha. Sigalee ajandaa wanti deemu jirus Harargeen Arsiin Arsii si haa fuutu. Amma nu dhiisaati, maaliif anaafati amma maaltu walirraa nu dhorka jedhaar? Kana oof daadha kinoo. Jechuun adda naafeti wanti adda nu daangeessaa hin jiru. Innaa akkaan dhageetta ajandaa deemu jirutti atis already nama ishnaas tuqee. Ajandaa deemu jirutti maal goota ati ajandaa irraa? Ati ana akkana oo as na laali mee, as na laali, as na laali, as na laali lubbiyyee. Ajandaan amma oofamu kuni wanta kana Dhagahi. Dhagahi kaa. Arsii bakka hin bu'u, Harargee bakka hin bu'u, hoolayyii Arsiitiif hoolayyiin Harargee laqaaqaamtonni yoo wal lolte anaaf lubbiyyee walitti bu'uu hin qabnu, warroonni kuuwwan maatiin keenya walitti bu'uu hin qabu. Sii galee qoshaashaan miidiyaa irraa qoshaashaan isii miidiyaa marra dhumata. Warri lafarraa nagahaa wajji Aya. jira. Warri soddoota illee nagahaan jira. Warri soddoota keetiillee kiyyaallee nagahaan jiranii. Kana Amma wanni beeku. Fakkeenyaaf amma Dhagahi kaa. anaafeti. Fakkeenyaaf Dhagahi. Rabbi rabbi nutti hin godhin yoo bultii ijaarre. Salaamu alaikum kun gara sitti haasuu jira. Dhagahi. Yoo ijaarre, yoo wal funee haadha manaatii fi abbaa manaa waliif taane, warri kiyya warra Arsiitiif hin kannan akkamiya anaafeti wal jaalan. Warraaf warri nagaa qaba lubbiyeeti jedha dhagahi kaa. Warraaf warri Dhagahi. Nagaa qaba. Dhagahi. Walaa Dhagahi. qaban, walaa qaban, walaa qaban. Bukoo, walaa qaban. Hayyee. Warraaf warri nagaa qaba amma warra Harargeen biyya Arsii warraaf warri nagaa qulqulluu qaba sii galee. Warri dadhabame warra jaanjaa miidiyaa irraati. Warra dhamaayyuu sii galee dhamaatu ajandaa baay'ifachuu fi waan wayii godhachuu fi Arsiif Jimmaa wali Arsii fi Harargee walitti diruu deema malee Arsiin of danda'e Harargee wal keessa akkana. Sii galee kana waan ta'eef warri keenya ajandaa kana irraayyuu hin beeku. Waan nu miidiyaa irra oofnu kana warri keenya maatiin irraayyuu hin beeku. Warri biyyaa warri lafa jiru irraayyuu hin beeku. Jaalalaa wajji jiraataa jaalalaa wajji galee bahaa jira. Sii galee warri Harargee immoo nama hin tuqu warra jaalalaati. Eessaa wal bira geenname? Warri Arsiillee warra Yaa. Fiqir. Maali wal Fati bira geenname? jechuun Kanaafuu akkasii dhugaadha. Walaa kabajnu warra miidiyaa irraa tirkumirkii kanneen bakka hin kenninaa hin dhagahin no waan akkasii yoo kana inumaa sammuu keessan fudhatin. Ati timirtiin ati fudhachuu qabdu yoo ani dogongore ani Arsii bakka hin bu'u lubbiyeetti jedha gahe. Yoo ati dogongorte ati of bakka buuta malee Harargee bakka hin buutu. Sii galee hangaafa dogongore Arsii ol ka'ee arrabse ilmi Arsii anaaf jecha arrabfamuu hin qabu, anatu arrabfamuu qaba waan ta'eef. Gaafa ati ol kaatee Harargee arrabsite Harargeen maqaa kan keetiin tuqamuu hin qabu, situ arrabfamuu qaba yookaan situ tuqamuu qaba malee. Sababbiinis Yaa. Rakkoo mataa kiyyaati malee rakkoo mataa kiyyaaf keetiiti malee rakkoo saba bal'aatii miti. Sabni bal'aan jaalalaa wajji jira, tokkummaa wajji jira. Kana waan ta'eef kuni waan ajandaa TikTokii irraati. Kuni warra baalagee, warra sammuu hin qabne, warra sammuu didiqqaattu waan kana asirra oofama. Arsiin Harargeen akkana laal akka anaafati. Anaafati maali amma? Anaafeti, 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 anaafeti. Kana ooftaan maati kinoo. Macarrashaan kee kana. Ha? Namni maal naan jee dhugaa rabbii keessaa natti dawwalee jechuudha. Banni haadha dubbiin jabaatti. Wallahi ammas ajandaa deemu jiru harkee beektaanis gunin didoo ilaalu. Arsiinis Harargee wanti miidhu jirti. Arsiin Harargee miti. Harargeen Arsii miti. Sigalee amma gaarii miti. Namayyuu gadduma fi wajji anis ganda kiyya jira, ganda kiyyatti haa jiraadhu, atis ganda keetti jiraadhu, namni anaaf tokko barmaa haasa'u nu dhorku hin jiru. Innaa bultii jaalala minaa min hin jiru. Kana malee atis akka haasa'uu ni dandeenya, kana namni nu dhorku hin jiru. Wanni biraa walitti jijjiiruu hin dandeenyu anaafati kalaas. Hin dandeenyu, maaliif ati ani Assalaamu alaikum. Akka jette Oromoon haqilee cinaa dhayiitiimi atu salaam alaikum. Assalaamu alaikum. Haqilee cinaa dhayiitiimi gowwaa Assalaamu dhayiitiimi jaa. alaikum lubbiyyee araaramuu si Waalaikum wayya. salaam. Assalaamu alaikum garatti galtu. Qofatu. Anaafati amma walii galuu hin dandeenyu jechaa? Yaa. Wal lollee Maaliif? kalaas. Harargeen dandis si ajjeesna naan jaan, si ajjeesna naan jaan. Yee? Si ajjeesna. Mucaa takkittii tana qabnaa nuti. Bikka teetii nama 100 kan naaf yoo fedhan. Bakka. Dhumateera. Dhugaara bikka akka badaa na yaachiste dubbiin tun. Lubbiyee siireessi bakka bakka anaafatti wal lobne amma macarashaa dubbiiti. Kun nama bakka namni maaliif yoo jettu hajjatu jechuun waliin dhabnu ni haasofna akka obboleeyyan duraanis. Wanni haasofnu wayiitu hin jiru. Kootu kaa'ama ulee siyaase. Ulee qabadhu kootu wanni biraas hin hafne. Maa. Kana feeta. Maa. Ulee araara buufnaa nagaa buufnaan siin jedha ati. Maaliif hajjatu yoo wanta ajandaa deemu duru tiyaa akka ajandaatti siin jee malee baran siin dhiisan jenne. Ajandaa irraa nu dhiisi ati ajandaa maal goota amma ajandaa irraa barre haasawaatti hin jirru bar nuti. Ajandaa warra ajandaatiif dhiisi kan torbaan tokkooti. Anaafati lafatti akkam jirra ishiiti. Anaafi ati amma barjaanni kee akka jecha jirtu yoon siin fuudha jee hin danda'u hin dandeessu maaliif osoo ormanni osoo namni isaan lamaan wal lolu jiranii eenyutu no. Balaa biraa buusuu deemta. Amma kana jeeniiti dogongortee jirta. Maaltu nu galcheree walaalonni? Walaalolani maaltu nu galchinu? Gara eenyu harargeessitti hin dhiistu kaa? Ta'e san harargeen anarraa maal gooti? Arsiin sirraa maal gooti? Anaafati nama of danda'e lamaani. Ati lubbiyee ani fataashoo kalaas. Anaafati nama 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 nama. Nama niin beeka. Namni namummaa isaati. Dursa namummaadha. Achiin gosa achiin akkasi deemaami. Anaafati namummaa qofaan ni gaha. Ilmi namaa nama ta'uudhaan yoo wal fedhe yoo waliin jiraate yoo wal sappoortu godhe yoo wal bira dhaabate namni nama ta'uudhaan hin gaha. Kan achirraa hafe harargeen si bakka hin buutu. Arsiin ana bakka hin bu'u. Jechuun ani arsii hunda bakka bu'uu hin danda'u jechuu kiyya. Atillee harargee hunda bakka bu'uu hin dandeettu. Maal irraa beektaa harargee hunda bakka buutu? Anoo maal irraa beekaa arsii hunda qoradhee waan arsii bakka bu'a. Osoo beekeeyyuu ani dhimma tiyya tokkottidha. Ati dhimmi kan kee adda ati nama tokko ani nama tokko sii galee waan fudhatuu qabu. Kana waan ta'eef gaafa Abiyyi dogongore Abiyyiin faana miti kan sallafuu qabnu saba faana malee. Kana waan ta'eef Abiyyi dogongoreera jennee jimma keessaa baasnee jimmaan jibbuu hin qabnu sii galee maqaa Abiyyi. Maqaa jimmaan jibbuu hin qabnu maqaa Jawaar Arsii jibbuu hin qabnu. Arsiin saba bal'aadha Jawaar nama dhuunfaati. Abiyyi sababa Abiyyi nama dhuunfaati jimmaan saba bal'aadha. Sii galee akkasuma harargeen saba bal'aadha ati nama dhuunfaati ani arsiin saba bal'aadha ani nama dhuunfaati dhimmi kiyya dhimma na faana malee nama kaawwan faanaa miti jecha kana waan warra sammuu naagalee jira amma yaadni kee naagalee saniifuu naafeeti nama dhuunfaati innaa yaada akkam yoo qabdu. Eegaa anaafati nama dhuunfaati waliin deemuu hin dandeenya. Close disease one system. Corporation is strong. Connection successfully. Maati ichiun ganda keessanuu friend qabdaa maa achuma jaala dure? Maa maal? Walaa kabaj. Waa'ee gandaa ammarraa kaastee jennaan ati Oromoo kutaa kudha. Arsii miti laal. An arsii miti jimmaallee miti harargee miti arsii maali jinni jaanqaa miti ani maali? An arsiidha bakka an arsiidha arsiidha. Ani Oromoo ani Oromoo. An arsiidha. Ani Oromoo bakka buuna malee ilma gandaatii miti. Kana waan ta'eef dhiisu waan akkasii. Salaam alaikum. Salaam alaikum. Walaa kabajnu. Fiqiriidha. Gizeen ka jaalalaati. Haa? Jaalala. Jaalaltiin jirtu. Gizeen ka jaalalaati. Walaa kabajnu. Wannummaan jaalala jaamu hin jiru. Jaalaltiin hin jirtu. Dhaasiituu siima. Deemuu xiqqaadhaan salphattaa hin jedhu beeki.